Waaqasi abbisu maqaan keenyudha eessara dhuftee maal immoo dhugaa baata? Maqaan koo Sifanee Soon jedhama kan inni irraa dhufe Wallagga Lixaatii kan inni hojjedhu Maddanaadha kan inni dhugaa ba'u immoo Oolmaa Waaqayyo lafa kana irratti naaf godheedha. Guyyaa tokko na dhukkuba wayiidha jimaatarra na qabe iddoo hojiitti kasaa qidaamee immoo ciruma natti hammaate dandeen haasa'uu dandeen kolfuu waa malee dandee lafa kana gad jedheen fuudhuun baay'ee na dhukkubaa dandeen kolfuu ijoolleen immoo sobanii na kofalchiisuu na kofalchiisuu waan baay'ee haasa'u garuu dandeen kolfuu isa booddee qidaamee sana giddiyoolee kudhanii walakkaanoo galee nan rafeen nan ciise bakka baay'ee na dhukkubee dhukkubicha namatti machuu bakka nan soraadhe maal jedhee namatti maddanan jedhee isa nan soraadhe bakka dhukkuba akkasiis takka argeen beeku waan nama tokkotti ni manneen galeen ciise bakka isa booddee mucaa addunyaa kooti maal taatee maal jedhee nossare jedhee man anoottan himeen isa booddee qidaamee sana galgala baay'ee na dhukkubaa yihuudii ganama keeksii nan dhufeenii surree fedhee nufe giddiin deemee dhufeen qofaa koon nufe dura giddiin deemee dhufe baay'ee na dhukkuba dandeessi na deemu dandeen taa'u dandeessi nu taalu yeroo biyyu taalu calluma dhinnaa badda isa booddee warri kurnoon fiddeen achi ol kottaa jettan isa booddee noo kurnoon fiddee nan dhufeen lafa sin dhukkuba harka keessan kaadhaa jettan ana addana koo harka koo kaachuu sodaadheera lakkaa boonsaaf ana addana ta'a waan ta'eef sobdinaan jedha addana koo harka koo kaachuu sodaadhee calluma dhinnaa baddeen yoon addana koo harka koo kaadhee nan sodaadhe baqa wantichi waan baay'ee na dhukkubuu fi anu nan sodaadhee sim jedhee naa baddeen yaa waaqayyo lafa dhukkuba kootistu beekaa akkasumatti na fayyisin jedhee malee amantiin addana mannaa baddeen. Ana harkarran kaa'uutii lafa na dhukkubati iyyuu beettaatti madhiiste. Anu akkasuma jedhanii seenan sodaadheen kaajjolee addana taa'u natti kolfumitiira yoo addana booddee anu kurnoo koo kanan kaffalee baqa asii gadan bee dhukkubichis baqa erga gaafa sanaatti nattis hin deebine hin argine san. Galateeffadha fi hooggan bareechaati. Mee baazooyi salphina si oolchira waaqayyo amma fayyina dubbataa waan ta'eef maal ture akkamsi ta'e? Natti biqilee waan namatti biqilu wayii jira maqaa isaas hin beeku ijoolleen isaanaan jiran ani garuu akka isan taane sammuu koo amansiisee waan tan beekuu fi bakka. Isti ammam gaa inni biqile sun? Dheeree guddaan mana geera. Dheeratee? Gaa mana geera kono dhukkubichi sababa waan isaan beeku takkaas hin agarree waan jiganaa afaan godhatee malaa minaan jedhan ijoolleen innoo sim jedhee madhiitee na dhukkuma malee afaanis hin godhatu isaan naan jedhan sanas. Mala'uusi afaanis hin godhatu. Garuu kolfuu iyyuu hin dandeessu. Dandeen kolfu ijoolleen sobanii akkan kolfu waan na kofalchiisu haasa'u garuu dandeen kolfuuf sim jedhee man naggeeffadha dandee waaqa jedhee lafaan fuudhu qidaame sana giddii man deemee galee nana. Isa booddee yihuudii sana nan dhufeen dhukkubichaatti waaqayyo nama na fayyise. Immalaanis. Homaan taane akkasumatti naa fayyise. Inni gadi ba'e sun warri akka atemtetti amma qobarkaa ga'a. Biqileen inni eenyuma kootti biqilee ba'e jechuudhaan. Garuu yeroo mallafa sin dhukkuburra harka kaa'ennu ati gaa achirra harka kaa'uun ulfaataa waan ta'eef dhiiftee dhumatu waaqatti laattee wadaanuu hin bade. Hin bade waama tokko hin jiru bakka fayyina akkasiis takka argeen beekuun man fayyi noormaalis ma fayyan hin fayyana. Waaw galateeffadha hooggan bareechaati. Isinis waan namatti immoo sodaattanitti rakkattan yoo qabaattan daqiiqaa kana jalqabaatee fayyaa. Shenammaa namoonni dhukkubsattan jennee gaafa kanatu amantiidhumaan ishee amantii fudhattee hin fayyitee erga gaafa sanaatti si dhukkubee hin beeku. Argeen beeku erga gaafa sanaatti fayyinuma sun normaal hin fayye gaafa sana sanyoo sana kolfee man taphachaa wali bakka hin arginu hundee erga gaafa sanaatti waan akkasumatti na fayyeen. Mee obboleetti ishee dhukkuba kanatti himatte maal jettee galte? Noo waaman jedhu waatu natti biqilee waan isaan beeku maaloo dannii hin jedheen isa booddee ishee noo bakka homaa innaateen isan akka jedhee innaateen isin jettee madhiiste. Isin jettee dhiifte borumtaa gaafatti fayyitoo? Isheen baay'ee naa gammaddeen. Baay'ee si gammadde. Mee ijoolleen laayinii keerraa akkamitti fide isin gaafanne? Lalistuun laayinii koodhaa na gaafatte maanni gaafa qidaamee osi dhukkuba akkamitti fayyite naan jette nanumaan fayyin jedheetti mee haasofsiiseen ture bakka akkasuma naan jette nanis. Ergasii nagaadha. Ergasii nagaadha. Fayyaadha. Fayyaa kootti galata waaqayyo. Sabni waaqayyo nagaa. Galateeffadha fi bareechaati waaqayyoon harmoo. Yeroo san utuma si dhukkubuu kennu dhuftee gaafas. Kaa giddiin deemee dhufe gaafa sana eetuma na dhukkubuun dhufe dinara dhaabadde. Maal yaaddeme yeroo sana kurnaffamti kee gennaan immoo dhukkuma kana gateen bu'attee amantii kennu dhufte. Ana waaqayyo irra na fayyee mangalaa mana yaalaa naannaqee birriin isaa cimaa akka ta'e beekaa nama na geessus akka hin qabne sammuu koo amansiisee sababan beekuu fi waaqayyo na fayyisee deeman dhufe garoon fayyina akkasii takka argeen beeku fayyinuma noormaalii man fayye takka waan akkasii argeen beeku. Haleluyaa. Xinnoosin uftanas dhaabattanii laattaniin opereeshinii ta'uun 100,000 mana qochaatti laachuun bara baraan sin hin argatiin.
Yeroo baay'ee namni kennu akka waldaadha kennitti ilaala malee akka waan waaqayyo waaqarraa gadi ilaaluutti hin ilaalu. Yeroo baay'ee yoo dubbista maal jedha Yesuus immoo naannoo qodaa buusisana ta'a ture. Akkasii jechuun kun warra kennan ilaalaa jechuudha. Saantimii meeqa laattedha dubartittiin didiimtuu lama dhabni de lama kana kan argeenyudha. Yesuus targeen mee warri isan kennu waaqayyoon argata arga bal'ifadhaati. Dachaa dhibba godhee waaqayyo isiniif haa deebisu. Wanta wareegdi qabda waaqayyoof yoo man fayya kana jette. Wareegdi qaba. Eeshi maal jettame? Anoo gaafa sana akka tasaa warri birrii kennuu barbaadan hin jettanii addunarraa dubbattanii. Isa booddee ammas keedee beetaa'uu sababa hin dandeenyee fi achuma ta'an waan tokko wareegu dhukkuba kanatti dhugumati yaa waaqayyo na fayyista yoo ta'e gaafa na fayyistuun fida jedhee mansim jedhee mana achi taa'en. Bakka anoo fayyadama fideeraan. Fayyiteessa waa dagalti sana mistirma waa dagalti waan ta'eef fiddeetta. Gadi qabaa matta waa dagali gadi qabaa. Hallelujah. Mi bare charkatti na qaba bara baraan fayya fina jedhani dhibeen kanarraa sitti hin dhufin jedhani fayyinni kun dhaabbata siif ta'u na jedhani waaqa sina isti merga maddan gooftaan dabala gatalaa dhafi gabareessa saba kanaaf waan namtu yoo qabaatti bu'aa amantii argiteetta saba kanaaf waan namtu yoo qabaatti. Amantii qabaanaan hundumtuu fayyadee mayyaadan akka yaadutti garu. Ergan fayyee hundumtuu fayyadee mayyaada amantiin naa. Ergatti fayyite. Akka inni itti na dhukkubu waan biraadha. Akka inni itti na dhukkubu waan biraadha. Baay'ee waan si dhukkubeef. Na dhukkuba sana dhukkubaadhaan ibsan mini wanticha baay'eedhuma tokko na dhukkubaan bakka. Maali? Halkanni gaafa sana waggaa sitti fakkaateera. Kudhanii walakkaasa mbee bayyeessus waan dandeenyatu beekan gaafa sada ijoolleen gana ani sababan dandeenye deemnee fanii ganamaan dafee dhufeen ijoolleen maaf ganamaan deemtan warra gana beeffatan nama baay'ee nan argama jedhan jedhee. Isteeshin mara deebi. Ati maaf daftee kaati? An sababan dandeenye deemnee fan dafee ka'e. Isa booddee ijoolleen maaf daftee kaati naan jenna warra gana beeffatan na barbaadaniif nan argama jedhan jedhee. Angaruu nan sababan dandeenye deemnee fanii an sobee qasaree dura deemee dhufeen achi taa'een dandeessu nu taalu waan tokko sin jedhee manatu naa badduun galee gaafa sana. Wow. Yeroo waaqatti gammaddan hallelujah galateeffadhaa. Baga gammadde seexanillee waan nama asitti yaade garuu waaqayyo gara kee goree kaanserii nu jennu fagoodhaan dhufu. Garuu waaqa gidduu galee fi oolchee simboota hambise bareechee hambise meeshaa kana bareechatti galtee laadhaaf waaqayyoodhaaf. Fixxeettamini waaqa si eebbisu eebbifamii fayyaa fi kan karaa sin argatiin waa dagalti raawwatteetta gooftaan kun si eebbisu eebbaaf ta'e thank you waaqa si eebbisu nagaadhaan harka lafi.